Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi daawwattoota kiyya, har'a kunoo isinii deebi'eetiin jira, badeetiin jira. Nagaa qabdanii miti? Numa jirtan? Jajjabaattanii? Wallaahi jirra, kunoo anis alhamdulillah numan jira. Garuu deebi'ellee viidiyoo isiniin marree badeetiin jira. Haalan isinirraa badee dhiifama naa godhaadha. Akkuma gartan kana gaa waan itti jiru ni gartanii, ni beeytanii, sii quba qabdanii. Wallaahi miciyyoon na gubde san gaa akkuma ishiin na gubde kanatti gaa Rabbiin fidee harka kiyya kaa'e. Haga dhiyoo tanaa ishirraan dalagu jiran jettanii gaa. Haga dhiyoon tanaa ishumarraan dalagu jira, harki kun guutuun akkatti na dudukkuba amma asitti fiifu. Miciyyoon dhaguma gurraacha, dhagaa gurraacha. Hayyee. Dhagaa gurraacha. Ni beektanii miti, dhagaa gurraacha gartanii ka biyya teenyaa san sanuma miciyyoon. Waa takka garan galtu ishiin. Awwalaa fayya qabdii miciyyoon tun gaa. Maraattudha, walumaanuu argaa jirrame. Waan ishiin taateen beeku an, Allahu aalam. Miciyyoon tun ammaan tanaa shakkina keessa fiddee jirtu, qalbumti ishiitu akkam silaa dhiiroo. Akkam je'eetiin shakkee jira gaa, ni gartan gaa hordoftoota keenya, mee gogoo. Mee isinis gaa mee waan jettan naan ja'a. Miciyyoon tun fayya qabdi moo fayyaan qabduu, shakkeetiin jiraan. Wallaahi haga dhiyoon tanaa badee gaa kun hojii kana tumeetin akkatti viidiyoo hunda irraa maree, viidiyoo irraa mare sanillee yuutuubuma ishii sanirran kaa'ee, ishii tumee yuutuuba kiyyarran keenya yuutuubuma ishiirran kaa'e. Miciyyoon uumaa takka garan galtu. Miciyyoo asiin ifirraa gassi baasa. Sin baasa, hayyee dilii na nayxee jirtaanii himi, hayyee namumaa sanillee ijoollee san, hayyee hordoftootallee dhiifama gaafadhu. Ijoollee sanillee himeennaan didde. Ijoollee silaa Ibraahim ni ciise malee, alhamdulillah amma wayyaa'ee jira, innillee lafaa ka'ee jira. Viidiyoo isiniif mara, innillee mucaa sanirraa isinii maruu ta'a, mucaa san. Ni fichisiisa ijoollee amma mucaa san, inni wayyaa'ee jira, amma lafaa ka'e, alhamdulillah rabbil aalamiin. Garuu miciyyoo waan biraa keessa nu naquu deemti malee tun xaalqaa biraatiin deemti. An walaamiyyoon tun fayyaan qabdu. Namni fayyaa qabu akkanaa miti. Himii firraa gadin si lakkisa. Ni baata. Gadin si lakkisa. Himeennaa didde himullee. Hayyee hordoftootuma keenya kana Oromoo bal'oo tana. Ati Oromoo guutuu sossoofte, dhiifama gaafadhu, isaan ni baataa, sin baasa. Dhiifama gaafadhu Oromoo. Hin gaafadhu du'atish. Jettee didde. Akkatti bishaan talji'an irratti guuru kana. Didde du'atiyya asumatti na ajjeefta malee hin gaafadhu Oromoo dhiifama. Yoo ganna lakkifte ganna lakkisii, mana kiyyatti nagaan qalbi takkaan taa'ee dhiifama gaafadha malee akkatti inumaa'uu bal'ina kan akkatti taa'eetiin akkana dhagootee ija yaani viidiyoo narraa martee dhiifama gaafadha. Gaafadhu dhiifama. Anee yoo isaan dhiifama sii godhanii, Oromoon bal'oon dhiifama sii goote, anis dhiifama sii hin godha. Asiin gassi baasa ofirra. Jeenitin akkasitti kadhadhee dadhabee jechuu Oromoo tiyya, ni agartan akkuma argaa jirtan kana. Du'aa umanaa godhaa, na jajjabeessitanii haalan du'aayi naa gootanii, du'aayin teessan naa qeebalamtee ishillee qabdee kunoo akkanatti karaa kiyya naa fidde. Inshaa Allah isinin galatoonfadha. Wallaahi wallaahi waanin isiniin ji'u hin beeku. Garuu Rabbiin gaa jazaa teessan jannataan isinii haa kafalu. Haalan na bira dhaabbatu jirtan, haalan na jajjabeessu jirtanii, ammallee akkasumatti du'aa'ii naaf godhaa, na jajjabeessa. Akkuma du'aa'ii naaf godhutti jirtan kanatti irra si haa aansu, Rabbi si haa injifachiisu jaa, ammallee du'aa'ii naaf godhaadha. Rabbiin hamtuu narraa oolchee miciyyoo tanas gaamee Rabbiin karuma baasetti narraa achi haa baasu. Ammumallee hin dhiisu, du'atiyya hin dhiisu Abraahim numa jetti ishiini. Akkanaan jettan gaamee isinumarran eeggadha, waan naan jettan naan ja'a gaa. Miciyyoo tana mee akkamiin godha, akkam godhuu naa wayya gogo? Miciyyoon fayyaan qabdu. Mee waan naan jettan gaafirraa dhiisi, tun fayyaan qabdu wardaa yoo naan jettanis nan dhiisan. Hordoftoota kiyya, akkuma isin naan jettanin eeggadha. Ifirraa gad lakkisii yaa deemtu yoo naan jettanis, ee dhuguma akkuma isin jettanii yoo asii baatellee tun miciyyoo waa nan tolchitu, bas akkuma gaa mana qayyaradhu naan jettanillee manumallee qayyaradhu gaa hoo asii baates. Garuu inshaa Allah Rabbiin an daba ishitti hin dalayne, gizee duraafillee ishumaattu kana dalagee, dalagaan ishiidha akkana ishii goote. Rabbiin jazaan taammaa gaa ta durni turti, ta ammaa harkarratti jedhan hin turtu, jazaan taammaa daftee dhufti. Akkasitti waanuma ishiin dalagatteettu oofee akkan ishii godhe malee an yaani namallee nama azzabuu miti, nama wannillee nama godhuu miti. Garaa naa wanni gootee jirti, ammumaa garaa laafee an mee miciyyoon tun akkam fayyaan qabdu, akkam jee akka yaada kiyyatti ofirraa gad lakkisu. Ta jettuu natti argamee na keessatti dhagame. Bas miciyyoon hin dhiisuu jetti Abraahim hin dhiisu. Nan dhiisaa silaa akkana ta'e nan dhiisaa numa jetti. Fayyaanii miti tun. Sammuun ishii tuqatan sammuun fayyaan qabdu malee namni sammuu qabu tokko namni sammuun fayyaa qabdu tokko mee jaarsa namaa aniin tun jaartii isaati ta isa ishii cafaqu jirtu tun fuula kiyya duratti hooniin dhayee gisa san ajjeese hoo gisa ishiin akkana naan jettu san hin dhiisu ammallee gisa jettu san hooniin waatti gad lakkisee achitti bishak godhe duute moo hin duune ishiin tun harka amaana na itti anillee ilmaan kiyyarraa na balleessite ishillee lubbuu ishii dhabde jechuun nuti lachuu kasaarre kasaaraa na qabne nuti lachuu jechuu ka du'es hin deebi'u ka hidhames hin ba'u akkasiiti. Haya miciyyoon tun fayyaan qabdu hoggan akkatti ilaale hidhee hidha taa'u jirti haga ammatti mee akkamiin godha hordoftoota kiyya. Mee isini deebi'ellee isinin gaafannee ishuma hordoftootuma ishii sanuu dhiifama gaafadhu hordoftoo yuutuuba ishii irratti hin gallakkisee gaafadhu. Hordoftootuma kee kana dhiifama gaafadhu. Oromoo bal'oo tana ati Oromoo guutuu sossooftee miciyyoo waan bichaa miti Oromoo guutuu dachii garaan galchite ati gaafadhu dhiifama. Yoo Oromoon guutuun tun dhiifama sii goote anillee siif hin godha gadi si lakkisa jennaan didde. Hin dhiisu waan itti ka'isan hin dhiisu numa itti Abrahaam illee hin dhiisu akkana ta'e. Naa yaami Abrahaam natti yaami jettiyu. Mee akka moon hin godhe naa wayya. Ani isinuman gaafadha. Deebisaa isinumarraan eeggadha gaa hordoftoota kiyyaa. Waan naan jettan isinumarraan eeggadha gaa mee miciyyoon tun waa fayyaan qabdu. Nama koomentii jalaa waa na gaafate hundaa jira. Namni ijoollee teessan keessa maqaa eenyu Bilaal eenyu guddamoo xiqqanaan jettanis kunoo Bilaal kana guddaadha Bilaal. Salaamu alaikum jiin baabaa hordoftoota keenya. Salaamu alaikum. Akkami nagaa qabdanii fayyaadha jiin. Akkami nagaa qabdanii fayyaadha. An Bilaali maqaan kiyya jiin. An Bilaali maqaan kiyya. Ayiwaa du'aa'ii naa godhaadha jiin. Du'aa'ii naa godha. Kana Bilaal guddaa kana. Takkasiitiin isiniin ja'a gaayii mee mala gaa isin isinatti as kennaadha. Oromoo tiyya odoo isin akkana na bira dhaabbattanii na jajjabeessitanii onnee natti godhuu baattanii du'aa'iin isin haalan naaf akkatti gootan haalan du'aa'iin teessan naa qeebalamtee alhamdulillah ilmaan kiyya irratti illee abbaan naaf galee naaf fayyee jira amma alhamdulillah Abrahaam illee fayyee. Bas gaamaduma xoxxoonee malee fayyee jira keessallee umaan an dhukkuban ja'a. Micaa sanillee inshaa Allah har'aa fi boru keessa hidhee akkasitti fiidoo irraa isinii maree ijoollee sanis fichisiisaa jechuudha. Ni fichisiisa ijoollee sanis. Mucaan ka dhiiraa as jira. Miciyyoon isumarraa qalbiin tuqamteefi waa duraanuma tuqaadhaa hin beeku garuu. Isarraa qalbiin tuqamte taate duraanuma sammuun tuqamte taate waan ishiin taate Allahu aalam hin dhiisu numa itti cafaqee humaa takka dadhabe harki na dhukkube bishaan irratti guura waa takka gaa'umaa naan hafne gaa'oon ibidduma san itti deebise zayitii danfituu irratti naqu gaadaran luqqaati ammas idaa biraan nana itti sanumaafuu meegaan hordoftoota kiyya waanuma isin naan jettanin eegaa mee deebisaa isin naa kennaan isinin ja'a Bilaal. Inaasottu hordoftoota wajjin. Laata. Haasa'e wajjin. Tataata kenna an Bilaali. Ani indama ingalaa. Eessa galta? Biyya tanatti. Galuun fedhaa jedha mucaan kiyya kun illee xiqqishaan kun inshaa Allah du'aa nu godhaadha. Yoo rabbi jedhe yoo rabbi biraan taate gaa galuunis yoo rabbi biraan taate numa gallaa inshaa Allah nama biyya namaatii galuudha fedha. Akkasuma mucaan kiyya numa gallaa ibumaa asiin oofii nu galchii Itoophiyaatti ni gallaa. Jaa'enni maaliif hin beeku ni rifate guyyaa abbaan qabamu sanirraa rifate ni galla nuti biyya namaa tana keessaan feenu ni galla jaa'enni. Akkasitti akka rabbi jee malee waan taatu akka rabbi jee malees waan taatu akkanaatiin isiniin jaa hordoftoota keenya garuu isin deebisaa isinirraan eeggadha. Miciyyoo tana takkii baasinaan jettanis takkii yaani gaa teessu kanumatti hidhaa irraan hiikinoo naan jettanis etaanii haa deemtu ofirraa gad lakkisi yoo kanaan jettan taates deebisaa isinumarraan eeggadha jechuudha. Ammumaa akkan godhu wallaaleetiin jira. Miciyyoon tabadadduu miti tagaras galtuu miti dhaguma an gaa waan akkana ishii godhe hin beeku. Tanaafuu. Meegaa fiidiyoos isiniif marra, mucaa sanirraa isiniif marra, mee ishirralleedha. Fuula hordoftoota kiyyaa durallee ishii teessiseetiin fiidiyoollee ishii irraa isinii mara, waan ishiin jettu akkuma agartan sanii waan qayyaramtus maal waan ishiin jettu laalaa isiniin jaamti. Muciyyoo waa takkan qayyaramtu, akkuman amma dura kunoo irraa maree fi yuutuuba ishee irratti gad lakkisee jettu kana, inshaa Allah Rabbiin na haa gargaaru, Rabbiin na bira haa dhaabbatu. Garuu an hamtullee seenee ilmaan kiyyarrallee waan takka rakkoo takka mudatuu hin fedhu. Rabbiin ilmaan kiyya kanas ibidda bira naa dabarsee, anis Rabbiin fayyaa fi umrii dheertuu nu haa kennu. Walumaanuu umrii dheertuu, hordoftoota keenya, walumaanuu umrii dheertuu nu haa kennu. Isinillee Rabbi isin bira haa jiraatu bakka jirtanitti. Rakkoo akka an seenee tana Rabbiin isin hin seensisinii, Rabbiin isinirraa haa qabu. Balaa deemtu hamtuu hundaa'u Rabbiin isinirraa haa qabu. Warra biyya keessa jiruu fi warra biyya namaa keessa jiru hundaa'u Rabbiin jazaan teessan jannatan isiniin ja'a. Waan isiniin ji'uun beeku, galata guddaan isin galatoonfadha. Oromoo tiyya qaalii, isinin jaaladhaan, nagaan naa jiraadhaan isinin ja'a. Hangan viidiyoo biraatiin walitti deebinu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.